Feerroo fa'a. Ka feerroon iyyatu boo. Akka feerroon jabaatu olitti Rabbi si haa jabeessu. Aamin inuma jii. Mee du'aa'ii bareedduu tokko sii kadhu. VIP galati, VIP gali. Sheekh Jamaali wajji gali boo. Dubaayitti nagaduu, Makkatti sagaduu, aduwwiin kee ka Dirredawaa jiru immoo hin jiraatini haa baduu. Takbiir! Milkiidhaa? Rabbi si haa milkeessu. Itoophiyaa keessatti nu cufaa'uu adda addatti keessaa'uu dubartoonni aamiin ja'a. Dhiirris aamiin jii. Nu cuftinuuhuu qoba qobaa madrasaa ijaaree tarakka Rabbi nu haa taasifatu. Ni dhagayamaa? Namni du'aayii kana niyyatte harka kee beelaa ta'e. Aboo lamuun beeloyti banadhu harka kee gara Rabbiitti. Aboo maayikiinuma tolchi ati. Maayikuma tolchi. Rabbi aakhiraa kee duniyaa kee haa tolchu. Allahumma amiin. Yaa saba koo, lammii koo, jaalallee koo, jirtuu? Gabrummaa Rabbi sirran kaayin. Dhukkuba Rabbi sirran kaayin. Wallaalummaa Rabbi sirraa haa kaasu. Darajaa kee Rabbi ol haa kaasu. Nama if dhabe, ka wal dhabe, Rabbi walitti isin haa araarsu. Dardara mana hin qabne, ka ala hin qabne, du'aa'iin sii kadhaa mee dachii ni barbaaddaa? Mana bareedaa ni barbaaddaa? Dachii kee dachii bal'oorra qubachuu ni barbaaddaa? Rabbi dachiirra naa qubsiisu namni jettu mee qubadhu, qubadhu, akkan qubadhe kanatti qubadhu boo. Aboo qubadhu boo. Bal'ifadhu qubadhu. Bal'ifadhu qubadhu hin jee bar. Yee! Maa buqqaate baa? Baabaa kiyyee! Na dhiiftee galuu jirtaa? Du'aa'iin si galchaa mee taa'i. Daqiiqaa tokko taa'i bakkuma jirtu. Kunno bar qayyi labaash ka mudawwara adii. Yee! Ee taa'i mee. Dachii bal'oorra Rabbi si haa qubsiisu qubadhu. Aamin inuma jii. Xalaanni kee haa buqqaatu hin buqqa'ini ati gad taa'i boo. Gurra hin qabu kaan kutee bar tokko. Abootti himi kasaa. Ah. Taa'e kuno dhaga'e dhaga'e. Aboo fira qabaachuun gaarii itti himanii bar. Rizqii bira Rabbi sin dabarsin. Edaanuu dhaabbiin keessanis khayruma qaba. Banaa mee harka Rabbitti. Bismillah jaa. Alhamdulillah. As-salaatu was-salaamu ala Rasuulillah. Akhiraa keenya duniyaa keenya Rabbi nuuf haa bareechu. Ala keenya mana keenya Rabbi nuuf haa bareechu. Warra keenya maatii keenya Rabbi nuuf haa bareechu. Mee yeroo takka qalbumaan mee gara Rabbiitti deebi'i. Anaas, sis, nama qoma duwwaa deemu utuu hin taane, qodaa iimaanaa Rabbi nu haa taasifatu. Arraba keenyarra, qalbii keenyarra khayrii Rabbi nu haa dubbisu. Banadhu ka harka kee gara Rabbiitti. Si anas qodaa Qur'aana baadhattu Rabbi nu haa taasifatu. Allahumma amiin. Du'aa'ii ajaa'ibaa tokko sii kadhu. Mee yeroo takka olin ka'a na duuka olin ka'in usme. Sheekh baga nagayaan dhufte. Baga Rabbi kanaan si ga'e. Guyyaa tokko kalawaa wayii keessa teenyee du'aa'ii wajji goone moo hin goone? Gooneemi. Du'aa'ii san Rabbi carraa fide. Aboo baga wal agarre hoo. Mee us. Takbiir! Dubbii milkii moo milkii miti? Allahu Akbar! Harka ijaa Rabbi wal nu akarsiise. Ganda kana keessatti du'aa'ii wal sumaamii ka Masjiidul Furqaan biratti Allahu Akbar du'aa'iin qeebalamuu har'a isin asitti wal gahu gaafa masjiidni kun kisiirra ture. Himannaan itti banamtee masjiida kanarraa faayiliin cufamuu diddu. Sheeka kanaa fi gurbaa Taysiir jedhamu wajji du'aa'ii kadhachaa turre boo. Har'a masjiidni higgaawwii taatee akka Dirridhawaa miti, akka Itoophiyaatti sagantaa guddoo kana Rabbiin irra qopheesse. Takbiiraa jiibbooti. Kuni qeebaltii Rabbi nu agarsiise. Madrakiin akkanaa qophaa'ee gariin ittiin milkaa'a, gariin ittiin kasaara. Warra irraa milkaa'u Rabbi na haa taasisu namni jettu harka ol baasi. Ni niyyattaa? Ka dhukkubni amata dheeraa si darare. Ka mana dhabde, ka ala dhabde, ka ilmoo dhabde har'a niyyadhu. Ni dhagayama? Niyyadhu, niyyaa kee tolfadhu. Lebb bal. Wallaah cufti kun harka baasee Rabbi harka duwwaa gad hin deebisu. Rabbittiin sii kadhadha boo. Maaliif nama kana keessa nama Rabbiitu jira. Ummanni koo baaxila irratti wal hin geessu jedhan Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Haqa irratti wal geenye. Namni haqa qabu Rabbi biraa waa qaba. Banadhu harka kee gara Rabbiitti. Anas Rabbi jannatal firdoosiin nuuf haa kennu du. Ollaa Nabi Muhammad Rabbi nu haa qubsiisu. Duniyaa irratti hoo maal feeta? Maal sii kadhu? Maal feeta? Maal barbaaddu? Himadhu Rabbii keetti, natti hin himatini, Rabbitti himadhu mee asaasi. Fikiraadhaan gara Rabbii. Yaadaan gara Rabbii deemi. Waan niyyatte niyyadhuuti banadhu harka kee gara Rabbiitti. Sheekh Muhammad Amiin tokkoo jiran. Mee dhaggeeffadhu. An amma birriin barbaadu, dhaggeeffadhu moo. Sheekh Muhammad Amiin tokkootu ilmoo dhaban. Qammacheedha, Qammachee. Godina Buunnoo Beddellee ganda Qammacheeti. Du'aa'ii wayii taa'imee baabaa kiyya nama taa'i. Ilmoo dhabaniiti madraka akka kanaa irratti korma dibicha fidanii dhufan, dhaggeeffadhu moo. Dibicha fidanii dhufanii akka Rabbi ilmoo naa kennu du'aa'ii nuu kadhaa jedhan. Ani gowwaan isin eenyu jedhamtuun jeen, akkuma reefuu isin gaafadhe. Muhammad Amiinin jedhamaa jedhan. Imaama ganda kanaatii jedhan. Duuba Sheekh Muhammad Amiin, maal dhabdaniiya? Ilmaan dhiiraatiin barbaadaa jedhan. Ilmaan dhiiraa barbaaddanii? Ka akkamiin jeen, ka akka keetii naan jedhan. Ka akka gowwaa akka kiyyaa kana moo ee? Yaa biyyaa, gowwaa akka kiyyaa barbaadanii akka Rabbi kennuuf du'aa'ii kadhaa jennaan, Rabbi siif haa kennu jee biyyi. Amata isaatti muhaadaraa takkatu ganda Saataa jedhamu, doktorri faan beekuu malan. Saataa Qabarichoo ganda Sheekh Abdulbaariin itti qaraasisanitti wal agarre. Madrakuma akkanaa irratti. Sheekh Muhammad Amiin sun daaba haadha manaattii baasanii fidan. Du'aa'ii qeebalamte, shukriidha jaan. Allahu Akbar. Ilmootu argameen jeen, ee, ilmaan dhiiraa lakkuu. Dhiira lakkuu kasi fakkaatuu jedhan ammas. Ambar ganda san guyyuma san malee hin dhayne immoo borumaaf. Dhiira lakkuu si fakkaatu. Akkamin na fakkaachuu bartan? Mucaan dhalatee waggaa takkaa jennaan, wannin ittiin si fakkaachuu beeku quba ja'a qabdii jedhan, lakkuun sunuu. Siddis xaat. Lamaanuu quba ja'a caachuu qabdi jedhan. Rabbi sin xiqqeessuuti, mee harka kee gara Rabbiitti banadhu boo. Yeroo takka niyyadhu, anaas sis ummata waliin teenye kana warra jannataa Rabbi nu haa taasisu. Warra Rabbii jecha taabu, Rabbii jecha dubbatu, ol ka'u, taa'u, ikhlaasa qabu Rabbi nu haa taasisu. Biyya koo, biyya Itoophiyaa, ulamaa isii, du'aata isii, barataa isii, barsiisaa isii. Nama laa ilaaha illallah Muhammadun Rasuulullah jedhe. Rabbi xiqqeenya irra na jalaan kaayin duuba. Allahumma amiin. Addattiin sii kadhadhaa, banadhu harka kee gara Rabbiitti. Namni qalbii caba sitti jiru. Laal, yookaan ilmoo si jalaa dhukkubsate, yookaan mana si dhiphate, yookaan masmaruma dhabde bo'u. Masmara sagaduu, masmara nagaduu ka dhabde harka kee Rabbitti bal'ifadhu. Rabbi masmara diinii duniyaa siif haa banu. Keessaa'uu Dirredawaa kantiibaa eda nu kabaje, utuu namni tokko nutti bahee nun simatin ulamoota keenya kabajee xiyyaara jala dhufee nu simate. Yaa Rabbi, amaanaa si kennanne. Ilaahi, amaanaa si kennanne, diinii duniyaasaa yaa Rabbi naa eegiif duuba. Isaa fi kaabinoota isaa, warra toltuu isaaf yaadu, milishaa isaa, poolisii isaa, warra isaa wajji khayrii yaadu cufaa'u Rabbi haa guddisu. Dhaggeeffadhu. Boqqolloo faca'ee jala limmata yeroo facaaftan aramni jalanuma jira duuba. Kanamo kanaa miti. Arama Dirridawaa keessa jirtu gajjii buqqisi, fuudh. Bismillah jee, fuudh, fuudh, fuudh. Arama saayiree fuudh. Kaayinee arami boo. Xibbeenyaas. Miqqeenyaas. Oluma fuudh. Rarraasi kanatti. Rarraasi. Darbinuu Itoophiyaa keessatti hin darbini, bahara irratti darbiyee. Allahu akbar, hin niyyattaa har'a wanni itti kadhattu cufti haqeebalamu. Haqeebalamu ka jettu harka mirgaa qofa, mirga qofa. Yeroo takka. Reefu giraama 10 kan nuti dahaba. An dubartiin akka dubbattu hin dubbadhe, maaf dubartii callisanii jedhe. Haadha manaa takkaatu. Qoy, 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 taay, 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 baabaa kiyya, qoy. Nama milkii barbaaduun barbaaduu jira, mirga qofa ol kaasi. Mali Abdallaa, ergaan kee nu dhaqqabee jira. Gara mirgaa kanarraa dhalaa Awwadaayi malee dhalaan Dirridawaa maallaqa kennitu hin jirtuusa. Harargee gaafan dhufe qarshii Alii 100,000 kenna, dhaggeeffadhu boo. Haashimtu qarshii 100,000 kenna. Dhalaadhaa bar isaan. Qamisuma kaayatan. Shiita. Dhalaa as tattaa'u kana keessa Maliyaa Abdallaatii fi, ni dhageessa. Maliyaa Abdallaatu daaba giraama 10 ergite malee habbaan takka namni biraa kan erge hin jiru. Dhaggeeffadhaa borumaafu. Shaamiin. Mee taa'e, mee taa'e, mee sheekaanin haasa'u si taa'e. Mee waafi, mee sheekaanin dubbachuu deema. Dhalaan biyya keessanii dhalaa Mattuutii gadi moo? Dhalaan Mattuu akkasiin daaba kennite argitan. Mee af mee umma usaaboo, ummaa kiyya kanattiin dubbadhaa us. Bismillaahi. Maallaqatu isin bira hin jirre moo iimaanatu isin bira hin jirre? Mee namni Rabbi sii laaffise, dhalaan yoo qarshii dhibballee qabaatte fidi, asumarra darbii deebii suutumaa kottuuti. Mee numa gartaa'us ka warra ummaa kanan laalaa. Maannoo? Faaximaa Aliyyii. Faaximaa Aliyyii qarshii meeqa? 1000 ta. Allahu akbar. Kuno, kuno, irraa naa fuudhi, irraa fuudhi boo. Haalul dhalaarra. Haalal khayrii dhalaarra. Iimaana siyaa. Iimaana siyaa kennu 1000. Qarshii 500. Abbaa mana kiyyaa. Amna Muhammad, Allahu akbar. Eenyuni? Muniiraa Muhammad 10,000. Dhalaarra. Jaarsa kee ija si. Jaarsa kiyya akka Rabbi janaa fayyisu jette takkaas, Allahu akbar. Aboo, warra ol ka'e kana Rabbi haa milkeessu jaa. Kunoo as yaanga as kaa'i as aboo jaartii, aboo dhaggeeffadhaa, laal, dhalaa milkii jechuun akkana. Amiin hin jettaniifi amiin ilmasii Rabbi haa milkeessu. Dhalaalee kana cufa Rabbi haa milkeessu. Dubartoota kana Rabbi haa milkeessu. Safoo Maammee Rabbi haa milkeessu. Ka daaba kennitee jirti Rabbi haa milkeessu. Ka qarshii 10,000 Rabbi haa milkeessu. Kunoo 5,000 fidaa jirti, Rabbi haa milkeessu. Dahaba ergite kunoo Rabbi haa milkeessu. Anaaf akka Rabbiin Qur'aana naa laaffisu. Qur'aana akka Rabbi naa laaffisu jette. Ilmaanii akka Rabbi naa qajeelchu jette kunoo. Rabbi naa kadhadhaadha. Dahaba gurraa ergite, Allahu akbar, warqee harka. Amartii. Amartii ergite, takbiir. Allahu akbar. Allahu akbar. Rabbi isin haa milkeessu. Amiin inuma jaa. Guurtee boo kunoo laal, akkanattiin isin beeka boo, akkanattiin si beeka, laal. Laal, dhaggeeffadhu. Daabni dhufe kunoo, daabni. Ummaan kiyya daaba ergite kunoo. Rabbi rahmataa godhuuf ummaa kiyyaa jette kana. Daaba ergite, Allahu akbar. Daaboon daaba ergite, takbiir. Allahu akbar. Walillahi alhamdu wa shukr. Allahu akbar. Hamba faraqaan kan dubartootaati. Faraqaan kan dubartootaati. Dhiirti ganaas hin dhaqqabaa ta'a. Inuma ta'a. Oduu gammachiisa. Shee Jundi. Dhalaa nama lama, Shamshii. Shamshii. Haashaa. 5,000 baankiitti. አምስት አምስት አለን ደህና። Baankiitti galchinaa. Takbiir. Haadha Ramadaan Abdallaa. Haadha Ramadaan Abdallaa, du'aayinuu kadhaa, jaarsa keenyaa waliin jannata gallaa jette, qarshii 10,000. Allahu akbar. Maal jettan? Mana kiraa keessaa akka Rabbi na baasu, takbiir. Oduu ajaa'ibaan isinitti hima. Kan ergite kana maqaan si Mustaqiima, takbiir. Allahu akbar. Walillahi alhamdu washukr. Akkana boo, eenyu ni jettan? Eenyu jette boo? Ilmaan diin al-islaam akka Rabbi naa kennu jetti dubartii keessa. Ammas eenyu ni?